gaafa namni dhalatu maatii daa'imni dhalatteef sana keessatti gammachuu guddaatu ta'a. Nama raramanni koo humna kootu muree ijaaree, nama rarti niitiin koo halagaa fira ta'e, nama rarti mucaan koo dhiiga koo nama ta'e jechuun abbaan dhalchee gammachuu isaa geerarsan ibsata. Haati deesses abbaa warraa caalaa kan gammaddu yoo ta'u, gammachuu ishee kanas firoota dubartootaa ollaa fi fagoo faana ta'uun ibsatti. Karaa gammachuun dhala argachuu ittiin ibsamu keessaa shanan dubartii deessuu isa tokkodha. Shanan jechuun guyyaa shanaffaa deessuun deessirraa lakkaa'amee guyyaa jiru yoo ta'u, guyyaan kun mana deessuutti ni kabajama. Gaafa shananii deessuun dhanna dhiqatti, marqaan ni nyaatama, ni sirbama. Akkaataan itti ayyaanni kun itti ayyaaneffamu tarii bakkaa bakkatti garaagarummaa yookaan adda addummaa qabaachuu danda'a ta'a. Sirna aadaa shananii yookaan aadaa ayyaana deessuu magaalaa Shaambuutti arganne kana mee waliin haa hordofnu. Maahilii Darajjeetu sirnicha hordofeera. Shananii isin biraan ga'uudhaaf jenna. Shanangaa baay'ee beekamaadha bakka garaa garaatti jechuudha. Dubartoonni yeroo da'an bultii shaniin booda sirna gaggeeffamudha. Sirna bifa addaatiin bakka garaa garaatti gaggeeffamudha. Godina kanatti immoo jechuudha. Godina Hora Gudur Wallaggaatti immoo haala kamiin sirni shananii gaggeeffamaa kan jedhu isin biraan ga'uudhaaf jenna. Keessumaa immoo marqaa wajjinis wal qabatee, shaamutaa wajjinis wal qabatee wanti addaa gara kana jira wanta ta'eefi isa kana kan isin biraan geenyudha kan ta'u hanga xumuraatti akkas nu faana turtan kabajaaf jaallannis naffeerra amma garuma keessaatti seenneetu wanta jiru waliin kan hordofnu ta'a. Turtii gaarii isin hin jenne. Warra manaa kam jirtu? Deessuutu jira jechuu dhageenya dhufe meeqa ililchu? Shan ililchu. Shan jechuun? Shan ililchu jechuun egaa dhiiratu dhalate jechuudha mana kanatti. Shanumatu ilishamu. Dhimma kana isin kaasna gara dudduubaatti kabajamtoota hordoftoota keenya sirna shananiiti kan isin biraan deemu jennee jirra. Ammoo mana nama tokkotti argamnee jirra. Gara dudduubaatti adeemnee haala kamiidha sirna shananii kan gaggeeffamu kan jedhutu kan isin biraan geenyu ta'a. Gara keessatti kan seenu ta'a. Turtii gaarii isin hin jenna. Gaafa guyyaa shananii abbaan warraa yookaan kan daa'ima dhalche soogidda amoolee guddaa harka lamaan qabee gomjii yookaan gemmoo irratti cabsa. Soogidda kanaan marqaan ni nyaatama, shaamennis ittiin mi'eeffama. Amma kan argamnu gaa ibidda biratti marqaan xubbee marqaa irra taa'ee jira. Bifa kanaan gaa bishaansaa danfaati kan inni jiru. Dubartii deessuudhaaf tokko kan qophaa'u gaa marqaadha guyyaa gaafa shananii jechuudha. Dubartiin tokko deessee dugda dhiqachuudhaaf nama dhiqachuudhaaf yeroo jettutti kan qophaa'u keessaa sirna guddaan tokko marqaadha waanta ta'eefi amma gara sanatti adeemuudhaaf jenna. Na biratti argamu gaa namooti kana natti muudhaaf ka'anii jiranii mee maqaan keessan duraan dursa eenyu? Maqaan koo Aadde Asaffuun jedhama. Aadde Asaffuu eenyu? Asaffuu Qixxeessaa. Nu egaa har'aan dubartii ishee deessee kanaafi sirna qooda shananii baasuudhaafi har'a. Kanaaf distii irra keenyeerra amma marqaa marqinaa abbaan manaa kun asitti argamaa soogidda nuu cabseera. Maaliif soogidda cabsa? Soogiddi gaafa dubartiin deessee. Intini yaa'ittu kan itti marqaan nyaatamu soogiddaan shaamenni kan itti mi'aawu jechaa shaamenni suni soogidda kanaan mi'eessamu sana booddee isaatiin nyaatama marqaan kanaaf qooda waan ta'eef abbaan manaa gomjiitti akkuma margitan kana ni cabsa. Nuuf cabee jiraa jechuudha. Nuuf cabee jira kunu. Haa ta'u amma garuma marqaa keenyatti rabuu dandeenya. Amma gara marqaa. Itti naquu dandeenya. Haa ta'u. Amma gaa haaluma laallee jirruun marqaan keenya gaa bishaachaati kan inni jiru si'a shan shanitti naxxanii bishaanis immoo irra harrastanii. Yeroo bishaan irra buufachaa deemna. Amma inni bishaatutti irra buufachaa deemna. Silaa shan ilalchuun sadii ilalchuun wal caalchisuun hin jiru dhiiraaf dubartiitti. Mana kanatti durbatu dhalateera. Durbatu dhalateera. Shanuma ilishina. Amma kanatti aansinee maalinni sirni gaggeessuuf hin? Kanatti aansinee marqaan kun yoo inni bishaatu marqaa kanarraa kutannee.
warji amurani jur kan hati mucha agna sheti dekatu bala cha bala sana maka kana kan masani du bala sana dekani murani du shan sana laga warabani du roboti qamasani she qamashi sani na dashan she gursani akani bala sana murani bishan sana jida sana kidani du amma kanafu suni yoro du fu ilshani olgalu isan agna sheri katti agna erga dikne bodde markanin iyata nannone waamame chaawa markani biyata markasa na nyatani yaw lellen jira ato itade na sirnichatti amma marqa kan tiqoshira dan damne namotira damu kaman dan namani gara laga buutta de na jechu ne bala bishanti denne adem nuqa kana fu ato mal dur sade sunyatti dambi masat baka qoda wante fishina kashan gurshine ishe rafte monuti qamasnetu ne ji akenya muranne gafa guya shanani sirno tarawata mankeesa inni guddan danna diqanna desuti desu danna diquf bala mukkeni gosa addadda kan foli gari addadda qabantu barbadamani walitti qabamu bala kanas dubartota warra danna diqantu laga barbade capsun bishanitti diqanis orobotti warabatani garaqe desuti debiu sana boda itti anda desu kanattin diqo tolemi amaga laga radeg nejira malmal lame kanatu kunne dufne mal finne dufne laga bala nuti kan kunne dufne bala ulumayi amfare harbu lafto abayi kan kunne dufne bishan kenya laga fidne dufne amma desu riqof jannat amaga desu riqof enyo tiqa anuma to akamtin ame kan nikam gafa shanani kana halakamtin shanani kana gosa bala sana shanan sarra tirannetu isheni kaate mucashe qabatte intesi sana bodde mucashe ishes bala sana nan ik ishe dike kee fi ko sana diga bala sana sana bodde erga diga te ufte erga sire shiratese ada she diba ada sana sheni sana rakese ni si shiranka isina magaruma desu ikoti agamman kan sin den tan jachura isan bodde erga diga tanin bodde walargine marka ke nyachu tapachu ke nyamotu fufna chura kawjantoto dubtota kenya kan hordofa jirtan sirna shanani magala shambu ganda duwala makesetti mana kesuma tokotra kanuti gege fecha jiru jechura mana addemte ke paulos jedamu sirna kanaga amma halu malala jiru marqan qopay jira shamitis qopay jira lesunis mo gona kesetti dinqa kesetti iqatte baate chesiga jirti guyaara ergidese guyashani mboro guyashanafa harada ga sirni ko kay ndegege famu afjecha jiru bagana gan hi kamte hatau me akam sanishana ni kana kam tilalte baye bareda dawai nati tole jira da turu bareda da mi ke ira modur durba me katil chamere shantil cham asit shan matil cham amde iddo to koto koto ma durba sadi ira shanel chutu jira shanu madadi raste durba wal qitay dachu wal maji kana bakura swan ra barata mukabuda malifi maal tokko tokko bakko tokko tokko durba sadi iraf motion jerani halatina san jira wanta tefi tarres shan shan ilul chamunsa wan wal qitay madi iraf durba lem bisa wanta tefi ko wan bayi na mataluda amma garke san tindarba markan ga qopayra markan ku mal ra qopay marka markan kuni garburati koppa qamadi mo garbuda sitkambe kam lamanunta lamanunta garu calu garu garbuda garbuti calu ga sitin koppa garalita kana mo kana dagodo halatti markanya tan keisa to ko shamita da shamita kun halakamin koppaime shamini kuni si garburra koppai gomanzara garbuda yo mo adabalamu yo enisi mo ibaqala to ko dabar mi dande kana sadani ra ko pawden sanna shanani rat kanya tamu shamta kana fi wanta bra wanta dabalamu jira tari wanta ka urgo fa wanta me shamita kana tikanda dabalamu
dhaan dabalama mi'eessituun tokko tokkotti daddabalamu jiru. Hojjechuuf amma fudhata isaa yeroo. Yeroon isaa immoo amma gaa'utuun daheen dura naqxee kaawwatti deessuun sun torbee tokko lama sadii haa ta'u hanga ji'aatti hin taa'a. Waan rakkoon qabu shaffalamee taa'a. Ndaa'uun hin maragamayyu. Maraganii kaa'u gaafa isheen deesse buqqisu. Sana booddee gaafa isheen deessu ashkurtiin duratti nyaatama. Gaafa isheen deessu sana ashkurtiin nyaatama. Ashkurtiin itti erga nyaatame immoo deebisanii maraganii kaa'u. Kaanii immoo endeganaa wanti gaafa shananii sana immoo mi'eessamee mi'eessituun adda addaan qophaa'a miti. Isatti mi'eessamee dhadhaan jira, qocqocaan jira. Itti mi'eessame nyaatama. Shaamitaan alattoo wantootti nyaatamu wanta akka urgoonfaan hin jiru. Baaduun jira. Baaduun jira. Baaduu furdaan jira. Baaduu warri shaamitan jira. Baaduu furdaatti nyaata. Raafuun lanqatama. Raafuun lanqatama. Badaa baratamaanti. Badaa naannoo keenya kanatti shaamitumatu beekama. Shaamitumatu beekama jechuudha. Shaamitaa fi baaduumatu beekama bakka. Amma gara marqaa nyaachuutti galuu dandeenya. Maaltaaf? Hanafa hin jiru shaamita keenyatti dabalanna. Cororsaa keenya nuuf hidduu qocqocaa keenya dukkisi maal nuuf hiddanii kan hordofaa jirtan sirna shananii kan mana addamtikkeetti gaggeessaa jirrudha. Maqaa mucaa eenyu ture? Ayyaantuu. Akkuma maqaa seetiyyuu ayyaantuudha. Marqaas baay'ee nutti mi'aa'e. Nyaanneerraa shaamitis marqichis baay'ee mi'aadha. Amma gara sattaamitti dabarachuudha. Inni itti aanu maaloodha? Amma inni itti aanu egaa lelleetu sirbama. Lellee sirbama. Marqaantu asirraan ka'in? Lelleen kun sirbama. Erga lelleen sirbamee erga weeddisamee booddee oomishee coorisheen sirbama. Oomisheen erga sirbamee booddee aarshaan akkuma silaasheen gurshamti maaddiniin ka'a. Yana erga sirbamee xumuramee booddee. Amma garuma sirba keenyaatti galu ka? Amma gara sirba keenyaatti gala. Lillee oo lillee niiti deessu lillee nama eerami. Lillee oo lillee gurba roggee lillee nama eerami. Somebody do.
Hordoftoota keenya qophii gola Oromiyaa keenya har'aatiin kan isin dhiyeessine kana fakkaata ture. Torban qophii gara biraatiin isin eegna turtii gaarii.